Waltajjii hedduu taa'ee namni naasii himaa kan xiqqallee duniyaa keessa waltajjii kanatti ilmaaniin yoo salphannes ilmaaniin markaza Khabbaab binu Aratti, markaza dhiyoo tana dhalate. Qur'aana Khabbaab binu Aratti yeroo muraasatti markaza Khabbaab binu Aratti iyyuu ganda kana keessatti arguun barbaada. Wanni dhalateef ittiin. Markazni Khabbaabi faadha kan namurraa qabsiifatu. Markazni Khabbaabi faadha kan namurraa qabsiifatu. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند درا قلني ربي سبحانه وتعالى، ربي ويارا مادي قرآنا إيبا بقنا baatii Ramadaanatiif markazni Khabbaab binu Aratti taasise. Waltajjii bareedaa kanarratti Rabbii waliin nu fide. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Guyyaan har'aa guyyaa Qur'aanaati. Guyyaan har'aa guyyaa diini. Guyyaan har'aa guyyaa markaza Khabbaab binu Aratti. Guyyaan har'aa guyyaa ijoollee abdii hegeree ta diini. Abdii hegeree, abdii boruu ta duniyaa qofaa osoo hin ta'in, abdii boruu ta duniyaa fi aakhiraadhaa. Guyyaa ijoollee boru abbaa dhaaltu, boru diin dhaaltu. Guyyaa ijoollee san itti kabajnu, guyyaa ijoollee san isaaniif gammanu, guyyaan har'aa guyyaa sadi jechuudha. Abboonni bakka kana wal ga'e, wanni isin Rabbi biraa galata qabdan yoo jiraate guyyaa kanatu. Waltajjii hedduu taa'ee namni naasii himaa katabe. Waltajjii hedduurraa mul'anne. Cidha hedduu, awwaalcha hedduu, walgahii hedduu, haajaa adda addaa, waltajjii adda addarraa qooda fudhanne. Waltajjiin takkalleen duniyaa keessa waltajjii tanatti dorgomtu jirtu. Anillee waltajjii hedduun dhaabbadhee beeku. Waltajjiin guyyaa har'arra irraa gammadu galmee tiyya keessa hin jirtu ani. Ulfinni keenya bakka kana, salphinnillee bakka kanatu. Akka jelloon beekaatu, yoo milkooyne ilmaaniini, yoo salphannes ilmaaniini. Akka hin dogoggorre. Markaza Khabbaab binu Aratti amata meeqallee lakkaa'uu baatu. Markaza dhiyoo tana dhalate. Maqaa Khabbaab binu Aratti nuti barnaa sagantaa Arrahiiq al-Maktuum qara'u. Masjida Khadiijaa baranda irratti. Khabbaab binu Aratti mana obboleeytii Umar binu Khaxxaab mana isii dhaqee, Umar binu Khaxxaab fi jaarsisiidha maal guungumaa jirtanii jeen. Waa takka hin guungumnuu jedhaniin. Baasaa waan guungumtan san jedhe. Fidaa, fidaa, harkan na kennaa jedhe. Wayta kana dubbiin jabaannan obboleeytiin as utaaltee sitti hin kenninu jetteen. Ati mushrika, kuni kitaaba Rabbiiti, sitti hin kenninu jetteen. Ni kabale. Kabala takkaan argin kabale. Mana san keessa waliin odo ta'anuu Umarilleen sheenawe. Bar kana qara'aa jirra jedhanii itti as baasan. Achiin Umar qabanii Nabi bira geessanii islaamawe. Bakka san yeroo qaraanu Qur'aana Khabbaab binu Aratti dhokatee qaraasise. Dhoysaadhaan qaraasise. Nuti har'a dirree baanee qaraasisuu dadhabnee jenne duuba. Yeroo muraasatti markaza Khabbaab binu Aratti iyyuu ganda kana keessatti arguun barbaadaan jedhe. Maali waan an jiru dhageessani? Maali mataa lafa keessanii deddeebi? Ani hawaasa digidaa, hawaasa baradoo qabbanaawaa ani fedhullee beekaa deemotii jechuudha. Khabbaab binu Aratti masjiiduma Khadiijaa barandaa kana. Markaza Khabbaab binu Aratti yeroo muraasatti ganda kana keessatti arguu qabna jenne warra qaroowwan. Argamee moo hin argamne? Guddifachuun ta eenyu? Ani dahee qarooma keessa ni beektanii? Hin beektanii barbaachisan. Markazni kunoo kana. Guddatus isinii. Hafus isinii. Irraa gaafatamtan ammoo hafuu isarraa. Namni haadha ilmaanii ta'e ka mana kana keessa arra jiru, bakkiti nuti isii khaaddamaadhaa umrii teenya hanga hafte eeggannu bakka kana. Umrii hanga haften isinii je'e bar. Umrii maaltu jiraa nu kuttee bar. Hanga hafte san bakkiti itti fidhu, bakkiti itti xoorataa keenya kabachiifnu mana kana. Xoorataa hanga. Khidmaa mana kanaa. Khidmaa tajaajila mana kanaa. Mana kana cimsuun ilmaan keenya cimsuudha. Mana kana cimsuun joollee abdii boru ta masgiida Khadiijatti imaama taatu, ta khaxiiba taatu ama 30 fi 40 irraa booda mucaa xiqqaan reefu sun ama 30 irraa booda isaatu sheekha biyya tanaati. Akkasiin laali. Ijoollee namaa tolcha. Rabbii ni uuma, ni kenna, abbaa guddifata. Garii naaf guddisan jedhee eeguun oolu beeku. Siif kenna malee siin guddisuu beeku. Guddisa umrii guddisa malee guddisa tarbiyaa abbaa godhata. Abbaa godhata. Ilmoon harka haadha abbaa jirti. Isaatu akkaataa fedhe irra guddifata. Kullu mawluudin yuuladu alal fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi ow yunassiraanihi ow yumajjisaanihi. Rabbiin Islaamummaan dhalachiise ijoollee. Abbaatu kaanis yahuudomsee, kaanis kiristaaneessee, kaanis majuuseessee, kaanis waaqeffatee. Hin sodaatin. Abbaatu waaqeffatiinsa kaanis abbaan waaqeffataa godha. Katabinaa ciimaa kana. Abbaatu Islaamas godha. Guddisni ijoollee harka abbaa jira. Akka feete irratti guddifata. Qooshaa jiise abbumaatu yoo waa biddeena godha, yoo waa qiixxaa godha, yoo waa waan biroo daabboo godhee buusa. Qooshaa sii jiifata. Ilmaan akkasiin beeku. Har'a ilmaan nuti guddifnu kun ilmaan Qur'aanaa qofaa miti. Ilmaan salaata salaachisu qofaa miti. Ilmaan amata 30 irraa booda biyya tana bulchu jechuudha. Akkasii katabadhu. Mucaa masgiida guddate, ka Qur'aana irra guddate, ka diin irra guddate, ka amaanaa qabu, ka kabajaa qabu, ka ulfina qabu, kantiibaa magaalaa Adaamaa ta'u. Isin harkaa qabbanoo Itoophiyaa as geesse. Kantiibaa qofaa miti. Xaqlaay ministeer biyya tanaa haa ta'u. Ijoollee Qur'aana qofa qaraatuu mita guddisuu jiru. Ijoollee caayaa Qur'aanaa jala guddatu, caayaa masgiida guddatu, ta boru Afrikaa fayyaddu barbaada. Ilmaan nu guddisaa jirru sanii beek. Wanni duniyaan dhabdes kanaa beek, namni ilmoo hin dhabnee beek. Ilmoo amaanaa qabdu dhabe. Ilmoo naamusa qabdu dhabe. Ilmoo adaba qabdu dhabe. Ilmoo waa beektu hin dhabnee beeki duniyaan. Ilmoo kabajaa qabdu dhabde. Ilmoo gubboo hin nyaanne dhabde. Ilmoo nama hin gowwoomsine dhabde. Ilmoo nama tajaajilaa deemu hin miine. Ilmoo san dhabdee beeki duniyaan. Ilmaan hin dhabne. Barnootas hin dhabne. Digriin samii dhaabbatti beeki kaartooniin ni tuulamee beeki. Ilmaan akkasii namni duniyaa raabsuu danda'u nu qofaa beeki. Masruufa taane malee. Ilmaan arra asitti Qur'aana qaraasifnu kun barattoota mana barnootaati. Ijoollee Qur'aanaa qofaaf. Ijoolleen qabxii bareedduu fiddee biyya tana keessa badhaafamuu teessu ijoollee tana. Li'annahu al-Qur'aanu miftaahu al-uluum. Qur'aanni furtuu barnootaati jedhan. Zamana dur nu qofaami nama birollee ragaa bahe. Isin barnoonni isin hin dhibu ka Islaamaa qaraatanii jedhanii ijoollee. Namni ka Islaamaa beeku kan barnoonni dhibuu beeku. Ilmaan kana guddisaa jiru. Wanni laffaanuuf, wanni carraaynuuf, wanni bahar ceeneef, wanni laga ceeneef, wanni baddaa gammoojjii baaneef. Gufuu fi gufaatarra babaaneef ilmoo fi beeku. Dhufti namaa wanni itti rakkate mataa isaatiif ilmoof rakkate. Ilmoo nyaata qofa nyaachisan, guddisa tarbiyaa haywaaniyya, guddisa beeyladaatiin ilmaan kan guddisu. Guddisa beeyladaa nyaata qopheessuu, dhugaatii qopheessuu, bakka ciisaa qulqulleessuu, fayyaa haakima doktora fayyaa itti fiduu. Namni beeyladaa horsiisus mana qabaatee, namni beeyladaa horsiisu nyaata isii, bakka isii ciiftu, dhugaatii isii, fayyaa isiidha. Haganuma eegaa bee. Nurraa nama akkasiin jiraa beeksisa ijoollee nyaatu, uwwisuu, mana barnootaa qofa geessu. Eessaa dhuftee, eessa taphattee, eessaa hawwaarraa ba'e. Saniini tarbiyaan Islaamaa. Tarbiyaa ruuhiyyaa wa jasadiyyaa. Ruuhii si imaanan guddisaa, qaama siitiin ispoortiin guddisaa, sammuu siitis barnootaan guddisuu jechuudha. Wanni laffaanuuf kana. Wanni ifaanyuufis tanaafi. Har'a ijoollee Qur'aana bantee qaraara, dubra Qur'aana qara'u, dhiira Qur'aana bantee qaraara. Ijoollee ufii gaafa faraqaan isii geessu, ijoollee ufii barsiisu, ilmaan ufii barsiisu, markazii kun qopheessaa jira. Yaa abboota, yaa haadha ijoollee, Rabbiin markaza kana biratti ilmaan keessan Qur'aana malee akka hin guddifne isinii dhaamaan. Waan birootiif irra guddaa waan abbaan ilmoo kennu Qur'aana Rabbiiti. Irra guddaan hadiyyaa diini. Gaafa heerumsiifnu meeshaa geega'oo jala geeggeessaa jala baasuudhaani feetu qullaa baasa. Irra guddaan ilmoo ittiin baafnu Qur'aana Rabbiiti. Sinqiin guddoon ilmaan keenyaa sinqeessinu Qur'aana Rabbiiti. Namni kitaaba kana beeku guyyaa tokko numa bayyanata. Yoo dogoggorellee guyyaa tokko bayyanata. Khasaaraa abbaa ilmoo ufii Qur'aana malee guddise takkaa khasaaraan akkanaa duniyaa gubbaa jiru. Ilmoon kee, ilmi ishee, intalti tee gaafa isiin guddatu namni Qur'aana malee biraa qara'u abbaa kiyya Rabbi jazaa isaa haa kafalu. Isaa Qur'aana malee na guddisee jechuudha. Nama hedduun argee beekee abbaa gurguddaa ta'u, ka abbaa komatu, ka haadha komatu. Markazni kun laaftutti dhufe, laaftutti akka nu harkaan baane. Ana garuu isin dhaaba. Keessaa namni ganda keenya sani. Bakka markazni kun itti dhaabbatu sana. Wanni kun laaftutti dhufe, laaftutti akka nu harkaan baane. Maaltu abbaa gammachiisa ijoollee tanarra? Mee abbuma tokko ka aqlii qabu, abbuma tokko ka ruuhii qabu. Wanni ilmaan kanarra har'a nama gammachiisu ni jira? Nama ilmoo hore qofa hin baanu ani. Ilmoo horan qofa abbaan ta'e. Namumti Islaama ta'e ka ruuhii qabu. Guyyaa Qur'aanaa kanarra guyyaa nama gammachiisu ni jira? Haati ruuhii qabdi, haadha ruuhii qabdi. Ee miskiina wallaahi. Haadha ruuhii qabdu baanaa beekan, haadha ilmaan hortuumi. Haadha manuma keessaa mul'attuumi kolkolawu. Haati ruuhii qabdu guyyaan har'arra isii gammachiisu hin jiru. Ilmaan qofaami. Haati ilmaan kanaa markaza kana jala dheessuu qabdi. Haati ilmaanii. Haati ilmaan horte tun markaza kanaan walii hidhamuu qabdi. Quraana qara'uu qabdi, waa dhaggeeffachuu qabdi, waa baratuu qabdi. Dirqamni barnootaa, dirqamni diin kan daa'imaatii qofu, daa'imaa miti. Daa'ima irra guddisuu jirra malee abbaan lubbuudhaa, ha ruuhiidhaa nuyi. Nuyi kaas jala waa baratuu qabu. Dubartoonni Islaamaa har'a guyyaa har'aa kana namni amantiin haadhaaf qabdu dubartii irra jiru. Namni isiin abbaa qabdu dhiiraa irra jiru. Namni isiin dargaggeessaa qabdu dargaggeessaa irra jiru. Namni isiin shamarranii qabdu shamarran irra jiru. Yoo shamarran irra jiru fashale, diin kun ni fashalaa beeku. Dargaggeessi kun yoo fashale ni fashala. Haati manaatu yoo fashalte diin kun ni fashala. Namni dubartii Islaamaa ta'e yoo jiruu hanga sii hafe khaatimaan, khaatimaa bareedduun, ulfina bareedan kabajuu barbaadde gama caayaa kanaa. Ani dhugaan si himaa beeku. Waa takkallee waan nama soomullee fedhu. Yoo salphinaan duniyaa tanarraa galuu feete, caayuma kana jalaa fagaadhu. Salphattee galtaa, waan takka hin sodaatin. Yoo milkiin galuu barbaade, dhiiras ta'ee dubartiis, fuula bareedan Rabbii isaa qunnamuu barbaade, galataas bira haa kaayatu yoo Rabbi irraa galata barbaade. Namni Rabbi irraa galata barbaadu Qur'aana bira galata kaayadhu. Namni guyyaa hamaa san milkii barbaaddu har'a Qur'aana milkeessi. Namni guyyaa humnaawan san akkan hin humnooyne barbaaddu Qur'aana irraa humna baasi. Amiin maal jeenaan jiite. Kana wanni namarraa eegamu. Wanni jiraannuuf diiniif. Wanni dhalanneefis diiniif. Wanni irra jiraannus diini, karra duunus diini. Jiruun diiniif hin ta'in jiruu mi kataminaa siima. Namoonni jiraatu yoo gabba ilaalaa lafa. Namoonni jiraatu. Keessaa'uu haawwan ijoollee tana ergitanii jalaa haftanii ilmoo qaraasiftanii ufii Qur'aan malee hin hafinaa. Ijoollee qaraasiftanii ufii Qur'aan malee hin hafinaa. Adaraa wanni isin jedhamu. Yeroo banaa bal'oo qabna. Sagantaa wal qixxeeffatuu qofa. Karoora wal qixxeeffatuu qofa. Isin warri dhiiraa dubartii masgiida bakka Qur'aana deemtee qaraatu Qur'aana irraa dhoorkinaa. Dhoorkinaa. Laa tamna'uu imaa Allaahi masaajid Allah. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gabroottan Rabbii ka dubartiidhaa mana Rabbi irraa hin dhoorkinaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haa qara'an hin dhorkinaa. Dubri masjida keessa haa qara'u. Dubri bakka markazaa keessa haa qara'u. Mee waa isin gaafadha. Dubra hoggaa hayaa iskuulitti deemu mana irraa geggeessa. Hucculleen akka jirtu waliin laallee galle. Rifeensilleen akka jiru wajji laallee galle. Nama Rabbi rahmata godheef malee. Amanneetuma borsaa dugda quba keenyee fi dugdarra keenyee gara mana barnootaa qajeelchina. Hin shakkine, magaalaa keessa qajeelchina. Hoggaa gara markaza Qur'aanaa deeman ni shakkamanii? Hoggaa manni deeman kan shakkaman. Maal jettan? Maal abbaa kanaa jiraa bee? Abbaa kanaa fi beekaa bee? Dubra magaalaa keessa harka wal qabatee hogga yaa'u hin shakkin, hogga masgiida deemu shakkama? Maal jettan? Dubra konfoleeysa mataa ciraaroo kana ka magaalaa buute. Konfoleeysa mataa ciraaroo kana irraan shakkin, ustaaza qaraasisu irraa shakkitaa? Maal jettan? Takkanaa jiraa beeki anaan beeka. Masgiida yaanee qaraana jettanii Qur'aanatti ija qabattanii hajoollee hedduun manaa beekaa beeke. Nama hawaasan dalagaa beeke, hawaasan kaadama. Nama waan hawaasa ta'e beeka. Dubra markaza deemu asinee Qur'aana ija qabadhaati. Naafisii beekatu hajuu magaalatti qajeelchamu. Ee abbaa miskiina wallaahi. Eenyu sobda abbaa? Eenyu gowwomsuu barbaada? Dubra hogga magaalaa deemu tiis. Eeg dubra Qur'aana qara'uu masgiida deemu maal irraa eeg? Mee masgiiduma kana namni tokko dogoggora dalaga yoo jedhe, masgiida keessa akkamitti dogoggora dalaga? Mee naa himaa. Masgiidni ni jaawa. Haaluma fedheefu masgiidni waan ibaadaa ala ni mijaawa masgiidni. Maal jettan? Bakki markaza Qur'aanaa kan namni Qur'aana banee a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim dinni ijoollee qalbii isii saafii tun. Naafii isii ni bara. Ijoollee qalbiin saafii ta galmee saafii. Bantee a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim jette. Mee shayxaana kamii mooraa isa dhufee dogoggora dalaga? Maal jettan? Mana takkaa a'uuzu hin qabnu nuti. Mana takkaa namni a'uuzu billaahi keessatti hin ji'in hin qabnu nuti mana keessatti. Maachitti badii dalagee shayxaanii? Yaa akhi, abbaa da'iifa, haadha da'iifa. Akkas ta'uu akka hin taane. Irra kasaaramaan namaa nama markazni kun isa dabre biyya ganda keenya kanatti akkas hin taane. Waan qabnullee itti baafnee utubuu qabna. Odoo lubbuun jirru manni kun waan kiraa kafalu dhabee Qur'aanni kun yoo kufe takkaa kasaaraan akkanaa dur maal baqanneefi haarawatti Rabbiin nu baqachiisa hasanyaa sii jedhe. Qubanne Qur'aana kanaan baqannus sababaa isaa baqannaa jechuudha. Laaftuun se'in jiru. Laaftuun se'in. Qubsuma barbaada. Ni Qur'aana kana qubsiise. Duruma barbaanna, Qur'aana kana qubsiise. Aakhiraa barbaanna, Qur'aana qubsiise. Duniyaa barbaanna, Qur'aana. Guddina barbaanna, Qur'aana qubsiise. Milkii teenya 100% as keessa jira. Kuni anarraa kaafnee waan nuti irra xiyyeeffannurraayi. Kanaafuu markazni kun amatuma 2 muraasa keessatti ijoollee Qur'aana qaraatu, ijoollee Qur'aana haffaztu, dubartoota qara'u, haawwan qara'u, haawwan. Haawwan isin jiran hin beeku. Haawwan dubartoota Qur'aana qara'u nuu baase. Yoo waliin dhaabbanne yeroo gabaabaa keessatti inshaa Allah qiblaa Qur'aana taaganti keenya sii Akkasi beeku. Qiblaa Qur'aana magaalaa Adaamaa. Hundi nu duuban salaataa beeku. Katabi amiin maal jennaan jiru. Gandi sunillee ni guddataa beeku. Gandi Qur'aanan guddate abadan xiqqeenya hin qabu. Gandi Qur'aanan guddate abadan salphina hin qabu. Ni guddata gandi sun diinii duniyaanis yoo kitaaba kana guddise gandi sun ni guddata. Guddinaa fi Rabbi nutti fedhiin salphinni keenyas Qur'aana kana keessa jira. Kana irratti waliin xiyyeeffanne. Abboota, haawwan, dargaggeessa, shamarran waan kana milkeessuu irratti xiyyeeffanne. Ilmaan boruu kana, ilmaan hegeree, ilmaan kana guddisuudhaaf. Kanaafuu dhaamsi an dhaamuu barbaadu kana waliin taanee wajjin taanee markaza Khabbaab binu Arattii qofaami amata baranaa damee isaa 2 banuu qabna. Warri as jiru sun dhaggeeffadhaa jiru warri ustaaza waan kana irratti fayyadamu. Waan inni lafa jalaa deemaa ture sani har'a wal geeyanii. Soomana baranaa kana markazni kun damee 2 dhaluu qaba. Mataa isaa qofaa ganda birootti siqee damee biroo godhu qaba. Amata shananii as deemu keessatti magaalaan tun magaalaa Qur'aanaa taate inshaallah. Ashaaraa ashaaraa diini. Ashaaraa lafa kaa'uu damee 2 gandi filatamee dameen 2 ka Khabbaab binu Aratti ቁጥር 1 ቁጥር 2 ቁጥር 3 kan hundaa'e afaan Amaaraa itoo wayii maallaqa sigalee ቁጥር 2 ቁጥር 3 barbaada amata soomana baranaa ganda kanatti carraa kana isaa qooda hogguma taate gala ganda kamiin carraa ቁጥር 2 milkaa'uudhaa ቁጥር 3 ni deema hanga 9 10 20tti deema lakkoofsi ni eegale malee fuulli duri badaa fuulli duri badaa gandi qophaa'ee ani ቁጥር 8n taa'e jedhee fiigaa dhufu yoo jaatas jamaanii ni galmeessa. ቁጥር 2n ganda keenya kajuu har'a yoo jaatas ni galmeessa jamaanii. Markaza miila qabu adeemu ahoru masheenaani qoqqolawu masheenan feetu horuu qaba. Ilmaan isa jalaa argamuu qaba. Dameen argamuu qaba. Markaza akkasii barbaada. Kanaafuu insha Allah guyyaa har'aa guyyaa barakaa Rabbi nuu haa taasisu. Ilmaan kana keessa barakaa Rabbi nuu haa kaa'u. Ilmaan keenya kana Itoophiyaa qofaame ka Afrikaa fayyadu Rabbi nuu haa taasisu. Ilmaan sababaa isaaniitiin haadhaa abbarraa miskiinummaan fagaattu Rabbi nuu haa taasisu. Caayaa Qur'aanaa jala dheeysee warra duniyaa fi aakhiraa ittiin kabajamee ittiin milkaawe Rabbi nu haa taasisu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.